Abba nagaa nageenyi kennasi. Nageenyi kennasi. Hara dheeraa dhufte. Imaltuu jireenyaa bu'aa bayii hedduu qabdu kee dhufte waan hedduu nu dubbachuu jirti. Dhageette European Union barsiisee beeka training. Ibiddi ka jedhan jedhee wanni hin kijiba. Ayyee. Guyyaa hedduu achi taa'ee ilaala. Saa. Ati ibiddi barbaada. Ibiddi barbaada. Ayyee. Namichuma. Dilbata yeroo hundumaa sa'aatii 8 booda TV Mo'aan nu eega. Karaa Kiristoos Yesuus Waaqayyo Abbaa keenya biratti kan jaallatamtan kabajamtootaaf jaallatamtoota obboloota koo kaabaaf kibba ba'aaf lixarra jirtanii obboleessi koo ani baay'ee jaalladhuuf kabaju faarfataa fi hojjetaa wangeelaa Waariyoonii Nageeshoo ka jedhu televezyiinii Mo'aa irratti yeroo dheeraa dura akka inni baay'ee isin biraan ergaa gaggabaabaa ergaa dheeraa isinii fidaa ture beekamaadha. Yeroo gabaabaadhaaf garuu akka inni fuula kee duraa dhokatee ture. Amma garuu qophii addaatiin qophii garaa garaa isinii qabatee dhiyaataa jira waan ta'eef eeggadhaan isiniin jedhee isin afeeraa galatoomaa. Dilbati yoo cufa TV Mo'aa irratti sa'aatii 8 duubaatti nu eega. Horaa bulaa deebana.